bichaadha. Nan barbaaddadha guutu. Asitti na hiitanii isayyuu na doorsiftuusi. Maali hin gadasiin daballee mindaa? Meeqa naa dabaltan? Hin gadasiin daballee kanama teenye koree koree faana walii gallee. Birrii meeqa? Birrii 400 irraa kunoo dheenga bara 2015 immoo dhaqxanii ishii kan shan jettan. Maal naa dabaltan egaa? Shan nyaattoom. Birriin 600 maalidha ishiin kun birruma shanidha maalni wareen ishii. Ishi immoo hojii immoo seeraan hojjedhaa keessa bulaa keessa oolaa isinii dabalaa dabalamaan jennee. Kunooti keessuman oola keessan bulaa maaltu naa dabalame ree? Hin jirtan. Keessuman jira. Keessan bultan. Eeshii abbaan ta'e immoo dhufee immoo akkan buluuf akka inni dhiisu immoo naa ilaalu kwa. Keessan ooltan. Keessuman oola eessan dhaqe? Ee, Yeroo ijoollee rakkoo uumtu ijoollee hin to'attan. To'achaa hin jiru. Hin jirtan ee. Ani moo Ee. ragaa natti baatu? Ee. As keessan oolu ani. Iddoo isin dhaqxan hin beekamu. Iddoo isin turtan hin beekamu. Eessan dhaqe gaa? Isinitti himneerra immoo of eeggannoo sanumaa isinii kenneera karaa afaaniin. Amma of eeggannoo barreeffamaa isinii kenneera. Akka jenne dhaggeeffadhaa. Ehee. Gabbaati. Maalan tasgabbaa? Nama na maali na doorsisaanu na ajjeeftani maali kana amannaa ondee? Namni mi'a ittiin daasii mallatteessee kaffalamaaf. Saatiidhaan kaffalamaaf. Naa taa'attanii seentani. Aha. Qabeenya badaa jira. Yeroo Naan badaa ta'u jira. yooman Ijoollee jedhe jeeqaa jira. ijoolleen dareetti immoo galee isinii reebuu ree dareetti reebu goodaatti okuunnoo nan ittisa daree isinii seenee isinii reebuun dide barsiisuu diddeera akaasammoo waardiyyaadha jechuu dhiisaati kottuu barsiisi jedha. Dandeessuu barsiisuu. Maal godhu edda daree irratti immoo kottuu reebeettani karra irratti nan ittisa weetii nan gubsiisa. Kana caala immoo maal isinii gochuun dide isa barataan dareetti warreebu immoo barsiisaan haa ba'an immoo nan reeba. Iyyata iyyadhaa mee. Nan deemaaf. Namni guute iyyata iyyadhaa. Mu dhugaayyuu naa gootaa kana. Iyyadhaan jedhe iyyata fidaa. Nan iyyadha. Fidaa iyyata. Nan iyyadha. Kana jettee nan caqacaqinii kana jettee nan doorsisin. Hojiin as bichaa miti. Eeshi waraqaa geggeessituu immoo naa kenni. Deemeen ittiin dorgomadha. Maal shaallaltu? Muuxannoo. Maal shaallaltu? Maalan hin shaallala hojii kooti. Hin bultanii, hin ooltanii, hin Nan hojjettanii. bulaa jiraa nan oolaa jiraan siin jechaa jira. Yoom as keessaa baatee dhuftee na dhabde. Barsiisaa kamtu as keessaa na dhabe. Barataa kamtu barsiisaa tuqeetaan biraa dhabame. Moo kana caala immoo yoo barsiisaa daree keessatti itti dubbate immoo dareedha immoo barsiisaati koottu bahi jechuu hin danda'u. Barsiis waardiyyaadha itti ammalee koottu manaa barsiisi immoo hin jedhu. Isa immoo naa goonaan amman beeku nan barsiisa. Akkana kan kun. Kana caala ofumaa nan caqacaqina sammuu koo nan dhiibina. Hojjettan amma. Miindaa yoo naa buttaa immoo nan taa'ee akkuma waaqni natti fuudhatti ijoolleen naa tumtu wajjin nan hojjedha. Mindaan natti xiqqaatee kanaaf hojii balleessaa jedhaa kaa sirruma kallachumaan. Sirruma natti xiqqaate. Akka hojii kootiitti iyyuu miti miindaan isin naaf kennaa jirtan. Akka hojii keessatti immoo isinitti guddatti nu wanti kaffalaa jiru. Ahaa, akkana miti? Ee. Ahaa. Isa Keessan kana isa immoo isa taanaan immoo nan balleessa. Keessan ooltan. Nan balleessa. Keessan bultan. Nan oolaa nan bula miti? Adabbiitu Ana musin. nagaa hin bulu. Adabbiitu isin eeggata. Ganamas fakkaadheen deema kaa kana caala. Bakka akka urgeessaa sanatti anas hin fakkaadhee wulliqi isin biraa jira. Urgeessaa wayyaam. Isa wayyaa miti? Urgeessa. Bakka isa dhaqi itti dorgomsiifadhu itti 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 deeffadhu. Tasgabbaa dhaggeeffadhaa mee. Nama nana dhiisan. Urgeessaan Nana arsin. Urgeessaan dallaa supha. Urgeessaan hojii hojjeta. Urgeessaan karra dhaabbata. Birrii Urgeessa isaatiin suphaa jira. Karra isa qabna birriidha kaa. Maal laa gootan muka san jiru maal isan jedhu baala san lafaa isaa hoo birriidha jettu kan koo kuunnoo tola jettu isaanuun hojjenne galata dhabi jettu maal maaltu isinitti badee sila. Isin waan keessan araqee duwwaa. Di nama na birrii meeqaan naa bittee birrii meeqaan naa bitte kitaabaa bara suuquunnoon dura taa'anu hoora jedhu gubattee namaan jedhu. Ati immoo abbaan kumaa kudha meeqa takka malakkee tokko shiinii gimmaasha naan bitu. Na ati wanta ati beektu na gubu na qoraasu as kaadhu achi kaadhu. Maal lama kana amannaa yoon itti dhiisee deeme. Dhiisaa deemaa kaa maal isin kadhaanii. Koreen iddoo kanaa naa guggubu. Anatti haasaa silaafu maal abbaa ishiiti nama nan gubini nagaatti oolu kunnoo.